Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jee? Tokkoon keessan hin amanne, imaanni isaa guutuu miti, ganaadha. Hanga fedhinnaan isaa waan an dhufeen jala deemtutti jee. Waan inni dhufeen irraa gammannee jala deemnaa laata? Wal jaalachuu inni dhufeen irraa gammannee jala deemnaa? Haraam irraa tiifamuu inni dhufeen irraa gammannee jala deemnaa? Dhalaa wajji badii haasa'uu inni irraa nu dhorke irraa tiifamnee jala deemnaa? Moo bakki dhuunfaan silaa jiraachuu baattee warra jiru? Rabbi halkanii guyyaa diliitti daleeyda, afaaniin garuu Rabbii kiyyaniin jaaladhaa jedha. Wallaahi tu waan walitti hin deemnee jee. Silaa jaalaltii ati Rabbiif qabdu ta dhugaa taate la axaatahu, qaalii isaa gootaa jee. Maaliif jennaan namni nama jaalatu qaalii godha. Namni nama jaalatu waan san cabsuun fedhu. Duba Rabbi ni jaalanna jechaa daangaa isaa dabara. Rabbi ni jaalanna jechaati waan isa dallansiisu hojjan. Rabbi ni jaalanna jechaa faallaa isaa deema. Rabbi ni jaalanna jechaa gama jirru waa butanna. Haalaallu jaalala Rabbiif nuti qabnu jaalala dhugaati. Jaalala ergamaa Rabbiitiif nuti qabnu jaalala dhugaati sallallahu alaihi wasallam. Yoo Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa ka jaalannu taate, yoo ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka jaalannu taate, jireenya keenya ka amma jirruu fi ka gizee sanii waliin fakkaatu. Wallaahi tokko hin ta'u. Gammachuun nuti amma qabnuu fi ta gizee sanii wallaahi tokko hin taatu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وموضوع خطبتنا اليوم حب الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya muslimaa hunda dura lubbuu xiyyaa fi isiniifillee sodaa Rabbiitiin dhaama. Wanni namni akkaan yeroo hundatti haajamu, wanni nama hunda barbaachisu sodaa Rabbii tana. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Duuba obboleeyyan, itti aansuudhaan mata dureen kee teenya ta'arraa gabaabduun tasommanaa wajji walitti deemtu gabaabduu goona inshaallah. Sunis maali? Jaalala sahaabonni ergamaa Rabbiitiif qabani sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii warra Rabbitti amane biratti bakka guddoo qaba. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam warra Rabbitti amanee jecha wareegama hedduu diin kanaaf kafalee jira. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam khidmaa diinii jecha waa hedduu ta'ee dabarsee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalala isaa nama hundarratti dirqama godhe. Mu'mintoonni waa hunda caalaa akka isa jaalachuu qaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaje. Maal ja'a hadiisa keessatti? ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Namni haala sadii qabu mi'a iimaanaa arkee jiraa jee. Haalli sadiin maali? Ka irraa duraa أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Waa hunda daran, waan namni silaa duniyaa irraa jaalatu tana hunda daran Rabbii fi ergamaa isaa jaalachuudha jee. Eessa jirra duba nuti? Bakka sanirraa eessa jirra obboleeyyiin islaamaa? Jaalalti nuti Rabbiif qabnu hangam takka? Jaalalti nuti ergamaa Rabbiitiif qabnu hangam takka? Dukkaanni keenya gizee gubatee hanga iyyinu takka ergamaan Rabbii gizee tuqame ni iyyina. Dukkaana keenya yeroo nu yaaman hanga kaanii ceenu takka bakka ergamaan Rabbii irraa nu yaame ni ceena. Bakka sanitti ni ceena. Hattaa gamuma salaataatu ni ceena. Hanga ajaja namni nu kanne takkaaf bakka kanninee ajaja san hojiirra oolchinu nama irraa sodaannu jechuudha. Hawaii nurra jiru. Ergamaa Rabbii ajaja isaanii goonaa sallallahu alaihi wasallam. Mi'aa iimaanaa arkee namni ja'amu waa hunda daran ergamaa isaatii fi Rabbi yoo jaalate sallallahu alaihi wasallam. Hanga namni yoo nu arrabse aarru takka ergamaa Rabbii yeroo arrabsame ni aarra ni dallanna. Ni tuqamna onneen teenya ni tuqamti. Onneen teenya ni dutti. If madaaluun gaarii. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jee? لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Tokkoon keessan hin amanne iimaanni isaa guutuu miti ganaadha. Hanga fedhinnaan isaa waan inni an dhufeen jala deemtutti jee. Waan inni dhufeen irraa gammannee jala deemnaa laata? Wal jaalachuu inni dhufeen irraa gammannee jala deemnaa? Haraam irraa tiifamuu inni dhufeen irraa gammannee jala deemnaa? Dhalaa wajji badii haasa'uu inni irraa nu dhorke irraa tiifamnee jala deemnaa? Moo bakki dhuunfaan silaa jiraachuu baattee warra jiru? تعصي الإله وأنت تزعم حبه هذا لعمري في القياس شنيع. لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع. ربي هل كان يقول تدليدا أفانين قروا ربي هي ننجال الداية. والله تو أولك دين نيجي سلا جالنتي ربي في قبض تلقاتاتي لأطعته قالي ساقو داجي. Maaliif jennaan namni nama jaalatu qaalii godha. Namni nama jaalatu waan san cabsuun fedhu. Waan namni inni jaalatu jiru san cabsuun fedhu. Duba Rabbi ni jaalanna jechaa daangaa isaa dabara. Rabbi ni jaalanna jechaati waan isa dallansiisu hojjan. Rabbi ni jaalanna jechaa faallaa isaa deema. Rabbi ni jaalanna jechaa gama jirru waa butanna. Rabbi ni jaalanna jechaa diin inni diiga jaaraa jee diigu jira. Haalaan nu jaalala Rabbiif nuti qabnu jaalala dhugaatii jaalala ergamaa Rabbiitiif nuti qabnu jaalala dhugaatii sallallahu alaihi wasallam. Maal jee immaa hadiisa keessatti sallallahu alaihi wasallam لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Tokkoon keessan hin amannee jee ganaadha hangaan isa bira jaalatamutti ilmaan isaarra abbaa isaarra haadha abbaa isaarra hangaan isa bira jaalatamutti wannaasi ajma'iin ilma namaa hundarra hangaan isa bira jaalatamaa ta'utti ilma namaa hawaasii godhus hawaarraa harkattus ha jireenya kee bareechus ha masruufa kee sirraa cufus hundarra ergamaa Rabbii hanga jaalattuu sallallahu alaihi wasallam hin amanne. Hundarra ergamaa Rabbiitiif hanga bitamnuu hin amanne. لأنه nama hundarra isa kan nu fayyadu. Diin keenyaaf duniyaa teenya illee nuu tolchanni. Addunyaa teenyaa fi akhiraa teenya illee nuu tolchanni. Bakka namni silaa nuun beekne illee hedduu inni nuu beeka. Waan nu fayyadu beeka. لأنه لا ينطق عن هواه. Fedhii isaatiin hin dubbatunni, fedhii isaatiin hin ajajunni, Rabbiin waa itti godheeti ajaja. Rabbiin ammoo waan nu fayyadu nuu beeka Rabbi. Waan faayidaa nuu qabu nuu beeka Rabbiin. Waan jireenya keenya ka ammaatii fi ka fuulduraallee nu fayyadu nuu beeka Rabbiin. Ija qaqqabadhaa Rabbiin hogguu nuun jiru hangam takka faayidaa akka nu qabdu beeka. Yoo qaqqabachuu baanne miidhaa hangam takka akka nurra dhuftu beeka. Kijiba dhiisaayii Rabbiin hogguu nuun jiru hangam takka kijibni akka waa balleessu beeka. Yoo kijibarraa iftiisin immoo rahaa nutummaa nu hangam takka akka harkannu beeka. Namni kijibu rahaa hin qabu. لأنه خجبنه يوم نرك أبمانو چنكي ربوا ستي ثابت. سنقبان أماس خجبة تكتش خجبة خنا شفني رويسو يجا خجبة إبا وجه خجبة غبرة. Yookaan saniin mul'ata kabiraa irraa achi fageessaa deema kijibuma kanaan kijiba isaa sanirraa akka namni irratti hin dhaqqabne. Namni kun raahaa qabaatu. Histiin godinaa Rabbiin hogguu nuun jiru histiin hangam takka akka nama nyaattu beeka. Yoo Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa ka jaalannu taate, yoo ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka jaalannu taate, jireenya keenya ka amma jirruu fi ka gizee sanii waliin fakkaatu. Wallaahi tokko hin ta'u. Gammachuun nuti amma qabnuu fi ta gizee sanii wallaahi tokko hin taatu. Namni amma jireenya maanaa isaa wallaale, namni amma jireenya gatii isaa wallaale, isa jiruun tun maali? Maal jechuudhaa jiruma jechuunu? Ani faan keessaafuu tiyyatuun faan faayidaan sii maali? Namni jedhu osoo bakka tanatti as garagalee gatii isaa if arga. Jireenya kana jaalata. Jireenya kana fedha li'annahu gatii waan jiraatuuf qabaa jechuu yeroo sana. Amma waan jiraatuuf dhabe namni. Keessaafuu namni keenya irra hedduun diiniin hin jiru, duniyaadhaan hin jiru. Dardarri keenya irra hedduun diiniin hin jiru, duniyaadhaan hin jiru. Hoggaan akkana jiru hunda waliin ga'uufii miti. Keessa ni jira. Harki guddaan garuu harka faayidaa lameen kanaa ala bahee jiru. Namni kaayyoo irra jiraatu takka yoo hin qabaanne qalbiin isaa gammachuu dhabdi. If jibbaan deema. Gatii if dhoorkaa deema gatii. Gatii ifii kannuu dhabuu takka fidaa deemaa jechuudha. If tuffachaa deema namni. Namni if tuffannaan ammaas waan takka bakka illee ga'uu hin danda'u. Rabbiin namarraan jaalatu akkasan. If tuffachuu Rabbiin namarraan jaalatu. Ergamaan Rabbiitillee sallallahu alaihi wasallam if tuffachuu namarraan jaalatu. Akkuma namni si caalu hedduun jirutti atillee nama irra caaltu hedduu jira beek. Jiddu galeessa taatee jiraachuudha jechuudha. Rabbii fi ergamaa isaa ammoo yoo ka jaalannu taate sallallahu alaihi wasallam gammachuu harkachaa deemna. ميزان الدي بآدمنا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تببر ينكي يا مسلمة، ربي في إرجما ساجالتشون نمون درد الكم نمني إرجما ربي ينجالني إيماني سانجرو هنا مني نمني توكو أمنو راف إسا جالتشو كوا نمني إسا بيخو أماس إسا جالتشو ربون دندون واو dirqama isa jaalata namni isa beeku. Warri arra waan takka takka isaan jiru warra waa'ee isaan beeku. Gariin ammoo warri jibbaan guutame. Gariin ammoo warra ummata islaamaa kana tuffatee laaftuun laale. Warri arra ergamaa rabbiitiin waa jiru sallallahu alaihi wasallam. Namni dhugaadhaan isa beeku abadan isa jaalata. Akkamitti isan jaalanne silaa? Inni bar nama sahaabota isaa bira dabree ummata islaamaa bira dabree warra amantii tana hin qabneef nama rahmata godhuu bar. Inni nama daa'ima xixiqqaaf rahmata godhuu bar. Inni nama beeyladaa afaan hin beeyneef rahmata godhuu bar. Beeyladaa'uu ablee iyyuu sirriitti hin qaramin hin qalinaa ijee nama dhoorkee bar. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam guyyaa tokko shimbirroo kana alaan altu harkee eenyuutu shimbirroo duraa fuudhee jeen. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam shimbirroo sii tana deebisaa fi jeen. Rahmanni isaa kophatti muhaadaraa guyya meeqatta? Garuu anarra yaadachiisumarraa godhuu fedheeti malee wooma jaalala isaatuu keessa gabbuu fedheeti miti. Ammoo sahaabonni ergamaa Rabbii lubbuu isaanii caalaa jaalatan. Waa hundarraa hangana jaalatutti hin amannee jennaan gaafa kaan Umar ibn Khattaab yaa ergamaa Rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam fakkeessuun beeku akka keenyaa nuti ni fakkeessine hedduu, nuti hedduu irra dibaa goona, nuti hedduu wal bira kuchiisuu jecha waan hin qabnellee ni hin qabeef hin jedhan. Rabbi rahmata nu haa godhu duba obboleeyyan. Akkas hin beekan isaan yaa ergamaa Rabbii waa hundarra siin jaaladhaa jeenan lubbuu tiyya malee dhuguma lubbuu isaatirra hin jaalanne hogguusan. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam yaa Umar ganaadhaa jeen ammallee. Xiqqoo taa'ee deebi'eetuma yaa ergamaa Rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam. Miizaana baalaansitti deebise hogguma sallaan. Lubbuu tiyyarrallee siin jaaladhaa jeen. Amma kunoo yaa Umar jeen. Amma amantee jeen imaana sirrii. Akkas ta'uu barbaachisa. Namni yookaan diin kanaan jiraachuu hin danda'u. Namni yookaan asiin maallaqaa dhufaa asiin diinii dhufaa baalaansi godhuu hin dandeessu. Yoo ammoo Rabbii fi ergamaa isaa hundarra ka jaalattu taate sallallahu alaihi wasallam maallaqa achuma dhiisteetuma ergamaa Rabbii filatta. Yookaanoo hawwaniin toobadhaa itteetuma achuma dhiistee maallaqa kee fuutee kutta. Amma kanatti hin haajamaa. Rabbiin wayiif na fidee jettee. Haaraamiin baanaa beekila. Duba guyyaa tokko ummanni Qureeshii ni beektan ergamaa Rabbii hedduu dararaa turan sallallahu alaihi wasallam. Maaliif jecha? Amanumaa jecha. Maaliif jecha? Diin Islaamaa fidee fedhiirraa dhaabbadhaa diiniin deemaa jechuuf jecha. Diina godhatan. Sahaboota isaa fixuu eegalan. Akka ummanni sahabaa kabiraa jiila godhatee amantii kanarraa ifii bahuuf jecha Khabbaab ibnul Aratti fuudhan. Khabbaab fuudhanii ummata duratti adabuudhaaf jechuudha. Khabbaab immoo Khubayb fuudhanii dhiyeessan ummata duratti dirree baasan. Biyya guutuu waliin baasan. Warra amaniis warran amaniinis hunda waliin baasan. Manguddoonni Qureeshii hundi waliin qabamanii dhufan. Arra likkii isaan neenaa ummata Islaamaa kana jaanii. Arra booda diin isaanii kana namni akkatti qaanfatu goonaa, akka namni maqaaf itti hin kaasne goonaa. Biyya guutuu dura dhiyeessan. Dhalaa fi ijoollee salfii naqa fidanii. Sahaabticha shanshalataan isaa hidhamee deemu ummata jidduu oofaa as fidan. Hoggaa inni ummata jidduu as deemu ijoollee fi dhalaan akkanatti itti iyyiti, itti fiidi kanatti. Kana maan ajjeesne jaanii itti iyyan. Sahaabticha fuudhanii bakka itti ajjeesuudhaaf isaa qopheeffamte madraka biratti ichi baasan. Gurguddaan achi taa'u jira jarri. Duba hoggaa silaa isaan gocha suukanneessaa san irra raawwachuudhaa deeman saabtichi kun du'uun tiyya du'uu eegataati silaa'uu carraa tokko qofa naa kannaa jeen. Maali wanni ati barbaaddu? Rakaa lama qofaan salaatuu fedhaa jeen. Salaatumaaniin duniyaa tana dhaammadhaa. Hayyee jaanii kannaniif. Salaata bareedaa akkasanii arkeen beekuu jee. Sa'iid ibnu Aamir al-Jumahi yeroo odeessu. Hin islaamu inni gaafa san inni. Dubbii tana irratti islaamaa utaa. Salaata bareedaa akkasii hin takkaa agareen beekuu jee. Saabtichi san rakaa lameen san xumuree as garagalee maal jeen ummata saniin. Wallaahi du'a sodaadhaaf akkana ja'aa silaanaan jechuu baattanii sanii sodaadhe malee itti idaachuun fedhaa jeen salaata kana. Garuu du'a sodaaf akkana ja'anaan jettanii jeen. Akka feetan jeen amma booda akka feetan na godhaa jeen. Fuudhanii mukarra fannisan. Osoo inni dhageeyu takka silaa ajjeesan wayyaame ummata Islaamaatiif jiila godhuu deemanii beek. Osoo inni dhageeyu qaama hunda takka takkatti irraa muran humna isaa kanarraa foon kana fuudhanii irraa muran osoo if dhageeyu. Maal jechaa? Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam jecha fokkotaa tokko je'ii jechuma tokko afaanii baasuu feenaa jaan akka ummanni dilli san dhageeyutti. Silaa Nabi Muhammad bakka ta'e tana akkana ta'ee ati nagee ammana teesse ni feetaayii jaanii. Eeniin fedhaa jechisiisuu deeman isaan hanguma san irraa barbaadanii beek. Namni hogguu hammaate laal. Maal ja'an dubanni jecha ilaala fetti isaan dhukkubsuu deebiseef. Wallaahi dhagayaa jeen dhugaan isinii himaan. Akka feetan na godhaa jeen qaama kee. Akka gaafa kaan ummanni banii Israa'el Nabi Muusaan jaan san. Innamaa taqdii haadhihi alhayaata addunyaa. Wanni ati nu gootu silaa'uu jiruma duniyaa tanaa waan feete nu godhaa jeen. Hoggaa jarri sujuudee kaafiroonni osoo hayyama nan gaafatin sujuuddanii fi isiniin fixaa jeen. Wanni ati nu gootu silaa'uu duniyaa qofaa akka feete nu godhii jaanii. Inniniis akka feetan na godhaa jeen dhagayaa isiniifin himaan. Ani nagee ammana taa'ee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam bakka tiyya tana akkana ta'uu dhiisiiti. An nagee ammana taa'ee ergamaan Rabbii qorii duruu nun jaaladhuu jeen. Jecha abdii isaa murachiise too. Yeroo san Gama ajjeesuu raawwatu, gama ajjeesuutti ichi tarkaanfatanii jechuudha. Ajjeechaa irra raawwatanii saabtichi san akkasi kute. Garuu dhiira meeqa oomishee kuteef duubatti? Dhiira meeqa oomishee kute? Nam meeqaatu isa laalee amantii tanas seene? Maaliif? Namni gurbaan ummanni isa jala deemu tuqaa isaan dandeenye kun akkanatti dila kana ergamuma Rabbii ka dhugaa sanii. Ka ilaa bakka lubbuutillee kana dhuftee qaamni irraa muramu. Jaalalaatti laaqamee jira gaa. Ammallee seenaa takka keessatti tanaaniin gabaabsaa. Duularraa galan. Jihaadarraa galanii intaltii duboo namuutu gaa nama isaa ka gale kana ni iyyaafata namuu dhiiroo gandi kiyya tokkoo galee jee. Osoo laaltuu bara obboleessi kee du'ee jaaniin. Ergamaan Rabbii too jetteen sallallahu alaihi wasallam. Bar ilmi keetiis ni du'e ergamaan Rabbii too tanuma gaafatti. Abbaan manaa keetiis du'ee bar jennaan ergamaan Rabbii too jetteen sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii agartee eegas booda isa agarraan maal jetteen? Kullu musiibatin ba'daka jalalun yaa Rasuulallah. Musiibaan hundi eega keetiitii qacacaa jetteen waa takkaa miti. Musiibaan jaamtu jetteen. Musiibaan guddoon si dhabuudhaa jetteen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jaalala akkanaa qabaniif sahaabonni. Ajaja tokko hoggaa inni darbee ajaja san bakkaan ga'uu irratti wal dorgoman akka jiranitti. Nuti yoo ergamaan Rabbii nu biratti arrabsama. Ergamaan Rabbii nu biratti jecha fokkotaa hundi jaamaan biyya seera qabdu keessatti, biyya tana biyya seera qabdu keessatti eenyuutu waan tana ka'ee hojiirra oolcha? Seera saniif namni akkasii san akka dhiyaatu ka godhu eenyu? Majlisni maal dalaga qoy maal dalagu jira? Maa maqaan qaqqabattanii maa teessan aangoo yoon daleene maa teessaniin? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam biyya tana keessa arrabsama. Ummanni Islaamaa amantii nama biraa tokko tokkotti hin jiru. Ummanni Islaamaa amantii nama biraa takka tuffii ilaalutti hin jiru. Akka hawaasaan wal kabajee namni wajji jiraachuuf jira. Garuu namni amantii teenya daangaa dabru jira namni. Namni kolkoleen waa takka keessa hin jirre hundi amantii teenya daangaa dabru jirti. Dhimmi Islaamaa yoo ta'e maaliif waan kana hojiirra hin oolchineera? Ummanni akka walii gabba'uu feetanii booda. Hawaasni akka walii gabba'uuf deemtanii. Maa Rabbii sodaanne isa namni? Maa waan irraa eegamu hin dalayne hoo namni? Maal sodaata? Maal eega namni? Dhimma hunda namni hogguu walirra dhiise hogguu caljee eenyu haa dalagu haa? Haganda keessaa tokko ka'ee waan akkanaa tana yoo dhiyeesse dhimmaa jiraa siin jaa namni. Tartiiba qabdii siin jaa namni. Tartiibni san maal godhu jira ilaarraa? Arra duraas wanni kanaa hedduu dabare hedduu. Waan akkanaatirraa cal jechuun namni akka badii keessa achi fagaatu, namni akka tuffii keessa achi fagaatu taasisuu jirti. Yoo sirreessitan sirreessaa waan akkanaan dhaamsi kiyya gabaabaan kana. Waan akkanaa namni yoo sirreessee haa sirreessu. Yookaan ammoo uummanni Islaamaa ergamaa Rabbii irratti qalbii hin beeku takkittii tana beeka. Yookaan akkuma namni imaanni laafaa hedduun jirutti ka imaana qabus hedduu jira beeka. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam haa jaalannu. Amantii Islaamaa haa jaalannu. Rabbii keenya haa jaalannu. Waan hanga naman tuqinitti mirga ifii ammoo waan tuqamee namni falmachuu sodaachuu hin qabu. Falmachuu qaba namni sirritti. Karaa barbaachisuun itti deemuu qaba namni sirritti. Dhiibbaa barbaachistu godhuu qaba namni. Akka wanni kun tartiiba qabattu. Akka wanni kun hojiirra ooltu. Rabbiin imaana dhugaa Rabbi nu haa kennu boo. Imaana dhugaa Rabbi nu haa kennu. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu boo. Silaa'uu imaanni yoo nama keessa jiraate malee wanni onnee keessa wanta nama jiru takka hin jirtu. Rabbi imaana jabaa Rabbi nu haa kennu boo. Imaan akka saabotaa kanneen Rabbi nu haa kennu. Isaanitti illee hin dhiyaannu beekaa ittuma fakkaachuudha. Rabbiin dhiira yoo dadhabanillee ta'u itti fakkaatanii warra isaanii fakkaatu Rabbi nu haa kennu boo. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Tartiiba isaa irra Rabbi nu haa kaayu. Amantii teenya tana warra jabeeffatu Rabbi nu haa godhu. Warra ifiifillee waan amantii tana bareechu malee waan amantii tana fokkisu dhoyfatu Rabbi nu haa godhu nutumaa. Nullee Rabbi akkas nu haa godhu. Anis asii amantii tana jechaatuma asii waan hin taane yoon balleessee wanni hin taane narraa mul'achaa deemtee dirree ba'aa deemte. Anumaa xiqqeessu jira beekee amantii tana har takkaanis. Dardara keenyaa fi shamarran keenya waan hin taane hedduu takka irraa mul'ata. Onlaayina irra baafatee namni. Nutumaatti taphachuu jira amantii teenya tana. Garuu namni keenya hanga fedhe yoo akkasii jallatellee namni biraa san sababa godhatee amantii tanatti as seenee hanjamaa godhuu abbaan fedhe nayyamu. Hunda Rabbi nu haa qajeelchu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الملة والدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحصي اليهود عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية قصدنا ولا إلى النار مسيرنا، واجعل الفردوس الأعلى هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.